Murtii keessanii iida gammachuu haa ta'uu hunda keessanii baga geessanii marti keessanii iida milkii haa ta'uu hunda keessanii Muslimoonni hunduu baga geessanii iida gammachuu haa ta'uu hunda keessanii firaaf ahliin koo guutuu baga geessanii iida gammachuu haa ta'uu hunda keessanii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii kiyyaa guutuun keessanuu bakka jirtanitti nagahaa fi jaalalli Rabbii kabajaan isinirra haa jiraatu. Chaanaalii Abdallaa Muhammad Official jedhu kana subscribe, share godhaatii na eegaa. Insha Allahu ta'ala akkuma amma argutti jirtan kana amma istiidiyoon jira. Nashiidaa gabaabduu wahii gurran isin gaha insha Allah. Walitti dhaabee nashiidalee ergaa gurguddaa fi seenaa gurguddaa of keessaa qabdu isin biraan gahuudhaaf subscribe chaanaalii kiyya gochuun isinirra haa jiraatu. Yeroo baay'ee karaa miidiyaalee yookiin chaanaalii nama biraatiin isiniin gahaa ture. Amma inshaallahu nashiidaa kiyyaa fi gorsoota adda addaallee chaanaalii kiyya irratti argattu jedhee abdii Rabbi irraa qaba. Marti keessanuu subscribe, share godhaa. Irra deebiidhaan Eid Mubarak, baga gammaddan, minal aa'idiina, taqabbalallahu minnaa wa minkum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.